Ergaa ifaa kenna. Oromoon roorroo ifatee jira. Roorroo mootummaas kan gartuu kamiiyyuu. Uummata keenyaaf waan tokko lafa kaa'ee ibsuun barbaadan. Ani warra ODP kanatti itti dhiyaadhuun firummaadhaan yoo nama ta'e malee diinummaa isaaniitiin nama ta'u. Miseensonni ODP godinarra jiran, magaalotarra jiran ergan biyya kanaa dhufe maal akkan hojjechaafi ture, maal akkan isaan gargaaraafi ture ni beekan. Wanni ani itti balleesse yoo jiraate uummata Oromoo bal'aa dhiisi. ODP wanni ani isaanitti balleesse jiraate narratti duuluudhaan paarlaamaan natti duuluudhaaf, by the way, paarlaamaa duratti waan beeku baay'ee jira kan hin callisu. Duulli Habashaan gama hedduudhaan godhaa jirtu kun waajjira ODP fi waajjira muummicha ministeera keessaa kan qindeeffamu beektaa. Itti hime, dhiisaa, waan kana dhiisaa, alagaaf wal hin kenninu. What did I do? Really, maalin godhe ani? Maalin godhe ODP? Maalin godhe mootummaa kana? Maalin godhe? Siree jalatti qabu yoo taate malee, qe'ee keessa deemee uummata irraa tasgabbeessuu yoo taate malee, waan hin beeku dhoysee isaaniif kijibu yoo taate malee, waajjirri muummicha ministeeraa nafxanyootaan guutamee osoo jiru, yeroo jaallan kiyya hiriyoonni na wajjin qabsaa'aa turan u'u jedhanitti, lakki, gorsine deebifna malee gadi baanee uummata keenyatti kana hin himnu. Daasporaa dhaqee nan kijibe, dhugaan siin jedha. What did I do? Maalin godhe ani? Maal godhuun qaban ture ani? Durarra ce'umsi kun akka milkaa'u fedhii waan hin qabuuf. Oromoon wal diinomsuu hin qabu jedhee waan amanuuf. Ilmi namaa OPDO'n kan jallatte sababa olaantummaa wayyaaneetiin olaantummaa wayyaanee kan kuffifnu taate hin sirraa'u. Hiree kennuufii qabna. Ce'umsa kana isaan hoogganuu qabna. Jennee hogganootan kabaju dura dhaabbadhe, ummanni keenya osoo falmu ummata keenya fudhachiisuu irratti gahee guddaan taphadhe. Ergan dhufe Lammaan nama jiru, Warqinaan nama jiru, ragaa ba'uu danda'an. Minisootatti maal akka haasofne. Hin dhufin jedhanii jaarsoota nama shannatti ergan. No. Yeroo injinar Simmanyoon du'e booda beektaa? No. Ani galuun confidence uuma. Daasporaan akka galu godha. Warri isin jeequu barbaadan abdii akka kutan godha. Jedheen ciniinnadhee biyya kana dhufe. Ergan dhufe OMN an 10% hojjedhee hin beeku. Qaama nageenya wajjin, qaama siyaasaa wajjin, halkanii guyyaa isaa wajjin xaaruu malee maali wanni ani beeku? What did I do? Kanaan galinan maali wanni ani Abiy godhe maali? Wanni ani mootummaa kana godhe maali? Uummanni keenya beekuu kan qabu rakkoo dhuunfaa tokko Abiy irraayis nama irraayis hin qabu. An arrallee akka obboleessatti ilaala. Yeroo na yaamanitti waan hin nyaachuu afaan ol qabadhe lafa kaa'eetan bira dhaqa. Tarii adeemsa siyaasaa waan qeeqxuuf. Yes. Qeequu duratti garuu adeemsi paartiilee sabaa diiganii paartii qeenxee tokko ijaaruudhaa dogongora akka ta'e naaf inni kophaa teenyee haasofneerra. San booda gameessa Oromoo tokko hojii dhaqnee itti haasofneerra. Walgahii irratti koree hojii raawwachiiftuu isaanii tokko tokkoon, "This is wrong, dura Oromoo wajjin teenyee haa mari'annu, haa bilchaatu, Oromoo diiga, sabaaf sablammiin walitti nu buusa, sirna federaalizimii dhiigaan dhufe kana jeopardize godha, muummicha ministeeraas rakkoo keessa galcha." Keessaan waywaannee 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 dadhabnaan itti deemame. Doorsisni eegale narratti osoo hin ta'in, by the way, doorsisni narra hin eegalle. Warra ilaalcha akkanaa morme ODP keessatti xayyibaa makiina irratti cabsan. Hayyaman qabu maqaan dha'u, nama biraatiin wartaadara itti erganii si ajjeefnaa jedhanii, callisin jedheen. Kuni gadi ba'uu hin qabu jedheen jaarsota walitti fuudhee nama loltuu sanitti nama ergisiisee afaan qabsiisee, qaba ukkaamsaa, waan kana ba'uu hin qabu uummata keenya keessaa kun jennee ittiin deemne. Har'a immoo gamanaan dhufte mormeera. Har'as yoo kan ta'u taate dhaaba sabaa ijaaruudhaaf bara Oromoo waan jedhamu kana gadi baasuudhaaf ilma ilmee itti wareegne beektaa? Ati Oromoodhaa jechuudhaaf yeroo jaarraan faan qabsoo keessa turan Okay? Ati Oromoodhaa jechuudhaaf akkamitti ati Oromoodhaan jeena jeenam dhumaa ture. Achi kaanee sadarkaa kan dhageenye akka sabaatti waan gabroomneef, akka sabaatti gurmoofneet, akka sabaatti hamma arganne tan arganne. Ammas gaafiin Oromoon deebine. Oromoodhaan bar gaafii kee obsii, amma sii deebi'uun qabu, yeroo kenniif jara kanaaf jechaa jira. Yeroo gaafiin Oromoo hin deebi'initti, okay? Yeroo gaafiin Oromoo hin deebi'initti, yeroo sirni federaalizimii hin itinitti, yeroo nafxanyoonni ol ka'anii mataa nutti raasan kanatti sabummaa jabeessuu malee, jaarmaayilee sabaa jabeessuu malee diiguun Oromoofis gaarii miti, ODPfis gaarii miti, biyya kanaaf gaarii miti. Sabaaf sablammoonni akka humna sirna mirga sabaaf sablammootaa eeguutitti nu laalu. Akkas nu laalu. Har'a edaa isinis akkuma Tigree amma hogganoota Tigree fi Amaaratitti aangoo yoo qabattan nu cunqursuu barbaaddu jedhanii nutti ka'u. Walii keenya wal nu lolchiiftu, saboo sablammoota wal nu lolchiiftu jedhee barreesseera. Ifaan ifattan barreesse. Hami dura ittiin hime baase. Yaada yaadan mormuu. Isaanuu miti yaada yaadan mormina kan jedhe. Yaada yaadan mormuun tokko. Doorsisuu maaltu fide? Paarlaamaatti abaaruu maaltu fide? Halkaniin wattaadaroo nama biraa baasanii duriyyee namatti erguudhaaf qophaa'u maaltu fide? Waa'ee yeroo xaarree dhaabbilee kan walitti fidne Oromiyaa keessatti dhaabbileen aangoo haa sadarkaa federaalaatti hunduu seenii nama tokko bakka bu'atanii ajandaa tokkoon adeeman jennee halkanii guyyaa itti xaaraa jirru kana keessatti yaadni an jedhe ta'uu baannaan walitti dhiyaannee wal amansiisuudha. Wanni garuu beekuu qaban warri ODPs, muummichi ministeeraas, uummanni Oromoos kan beekuu qabu. Oromoo, Oromummaaf Oromiyaa teenya irra taakkuu takka of duuba hin deebinu. Kan ammoo beekneeti. Qabsootti hoggaa seennu ciffaraadhaaf miti, lafa dhiituudhaaf miti. Wareegamaaf oo qopheessineeti. Wayyaaneedhaan kan wal lolle waan isaan Tigree ta'anii miti. Uummata keenya waan saamaniif. Mirga ofiin bulchuu uummata keenya waan saamanii waan sarbaniif. Abbootiin keenya EPRP-dhaan kan wal fixaniif EPRP namaa waan ta'eef miti. Mirga sabootaa waan hin fudhataniif. 2005 yeroo filannoo Qinijjitti dura uummanni keenya kan dhaabateef dhalattoota saba biraa waan ta'aniif miti. Filosoofiin ejjannoon isaan ittiin deeman saba keenya kan miidhu, sirna federaalizimii kan diigu waan ta'eef Izeemaa wadhaan kan dura dhaabannu Birhaanuu Naggaa Guraagee waan ta'eef miti. Ilaalchi ittiin deeman saba keenya, biyya keenya waan taaneef mormina. Har'as yoo kan taatu taate, yaadni dhaabbilee sabaa diiganii dhaaba qeentee dhaabna jedhu dantaa saba keenya kan aarsaa itti kafalle. Ijoolleen caccabte hanga ammaa mukaan hidhattee deemti. Mootummaan kun wal'aanne wal'aanne jennee loluu hin gaafanne, ce'umsi kun amma haa milkaa'u jenne. Manguddoonni keenya waggaa 40, 50 bosona keessa rakkataa turan, lafarra kophee dhumtuudhaan deeman. Mana nuu kennaan jenne. So garuu gaafii Afaan Oromoo, gaafii Finfinnee, gaafii maalii nuu deebisaan jenne. Waan irra geenye garuu waan Oromiyaa, Oromummaa miidhaa irraa dhaabadhaadha kan jenne. Kuni akka hamaatti ilaalamnaan haa ilaalamu. Kuni doorsisaaf nu saaxilaan haa ilaalamu. Kuni du'aaf nu saaxilaan immoo du'uudhaaf qophiidha. Meegaa ammas garuma uummata alaa kana qe'ee keetuu marsee iddoo adda addaati yeroo ammaa kana sagalee keetuu dhaggeeffataa jiruu fi ammallee bilbilee maalirra jiru jedhu, kanaaf waan tokkotu jira. Halkan yaa'e namni kun iddoo inni yaa'e hin beektu, naannoo kanatti walga'ii iddoo adda addaati walitti yaa'eeti bilbilaan zoonota adda addaa yookiin godinaalee adda addaa, aanotii adda addaa irraa kana kana goonee kana goona kan jedhutu jira. Maal inni uummanni akkatti nama kan akkanatti yeroo tokkotti akka kanniisa gaagura isaatii tuqaanii tokkotti kan uummanni kun yeroo tokkotti akkanatti ka'ee maaliif sitti fakkaata? Gaagurattu qabe. Oromummaa isaatti tuqame. Oromiyaatti tuqame. Hin arraffame, hin salphate. Minilik isa fixe, harmaaf harka isaa muretu goobaa gooba goobanee. Namni 25,000. 5,000 kan madaa'e hin wal'aanamne bara. Namni 5,000 kan irraa dhume maatiin hanga ammaa sabrii hin goone. Gumaan kafalamuu fi dhiisi. Maallaqni dhangala'ee yeroo godhamutti uummanni aareera. Har'a immoo bira darbame miidiyaa bu'aa naa buuse jedhee yaadu. Yeroo irratti garuu uummanni kanaan ka'uun ajaa'iba ta'uu hin qabu. Yeroo baay'een jedha, waan of jajutti fakkaatu warri OPD kun, ODP kun, beektaa? Biyya kana keessatti uummanni akka Oromoo dammaqe, network ta'e jaaramee, isaan liqaambar mikitil kana yaadan, no networking, the modern way of organizing, network ta'e yeroo kamiif haala kamirrattuu socho'uu danda'u kan immoo Oromoo ga'u hin jiru. Koyya Faccee irratti arganiiru. Ammas argaa jiru. Kanaaf tuffii jira. Of tuffachuun, saba kee tuffachuun of tuffachuudha. It's lack of confidence. Uummata Oromoo akkana dammaqee jiru. Uummata Oromoo akkana cimaa ta'e moggaatti dhiifnee orma jala, wayyaanee haa taatu, nafxanyaa haa taatu, wanni eegeeraas nuuf shululuqnuuf hin jiru. Uummanni ergaa kana kan dabarsaa jiru jechuudha. Egaa carraa argattee asii gadi yeroo baate carraa argatta jedheen abdadha. Uummata akkanatti iddoo iddoodhaa yaa'ee dhufee yeroo ammaa kanas jiru, kan iddoo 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 biraas taa'ee si daawwataa jiru. Fuulduratti tootti dhufte maal jettaan uummata kana? Homaan jedhu, osoo hin dubbanne walii galla. Onnee keenya wal bira jira. Dhiiga gootota wareegamaniitu nu keessa jira. Ijoolleen kun, qeerroon kun hoggaas dhufu dhiiga obboleeyyan keenyaatti irra kan deemee dhufe. Dhiigaan wal keessa jirra. Oromummaan walitti nu hidha. Sabboonummaatu walitti nu hidha. Ofiif falmataa jira uummanni. Lubbuu kiyyaaf miti. Ofiif simbooliidha malee waan biraati miti. Kanaaf uummanni kun baga of agarsiiftanii, baga of agarsiiftanii, baga hamma geessan agarsiiftanii. Dabanni Oromoon tuffatamu, dabanni Oromoon dhidhiitamu dabreera biyya kana keessatti. Never ever again. Never. Abadan biyya kana keessatti mootummaan fedhe yoo dhufe, Hitler deebi'ee yoo dhufe, Stalin deebi'ee yoo kan dhufu taate, uummata Oromoo qoqqoodee gosaan amantiidhaan bulchuu hin danda'u. Hoggana isaa jaamsee turuu hin danda'u. I believe this. Waanan beekuuf uummata kana. Nan beeka uummata Oromoo. Confidenceiidhaan bakka hunda dhaabadhee kan dhaabadhee dubbadhu because I know my people. Uummata Oromoo uummata dhugaa qabu, uummata dhuga qabu, uummata haqa namaatti hin dabarre, haqa ofiitirraa taakkuutu akka hin dabarsine. Uummata tokkummaan isaa sibiilarra cimaa akka ta'e I know it. Namni yaamee hin jiru uummata kana. Garagalee socho'ee kan biyya sochoosaa jiru ergaan firaafis alagaafis ta'uu darbuu qaba. ODPfis darbuu qaba. Muummichi ministeeraafis darbaa jira. Dhaabbilee siyaasaa keenyaafis darbaa jira. Uummanni gabaan Oromoo jumlaa malee hin bittu, hin gurgurattu. Tokkummaa Oromoo malee. Gosa murnaan qoqqoodamu hin bittu. Gabaan Oromoo sabboonummaa ofiin boonu, saba ofiitiin boonu malee alagaa jala shurukluku hin fudhattu bakka. Namni ani Oromoon hooggana jedhe uummata Oromoo amanuu qaba. Uummata Oromoo dursuu qaba. Itoophiyaan Oromummaa diigaa, Oromiyaa diigaa, Oromoo xiqqeessaa, madaasaa itti tuttuqaa, diinota isaa faarsaa jaaramtu abadan hin jiraattu. Uummanni Oromoo kana beeka. Ana qofaa miti. Miliyoonaan wareegamuudhaaf qophiidha nuti. Kana beekuu danda'uudha qaba. Obboleeyyan keenya wal loluu hin barbaannu. Saba kamiinuu wal loluu hin barbaannu. In fact, lola, rabshaa, waca hin barbaannu. Waggaa 50 xaarreerra. Galaasaa hojii dheengadda dubbataan ture. Uummanni fatigue keessa seeneera. Hojjetachuu barbaada. Dalagachuu barbaada. Nagaan dalagachuu barbaada. Madaa isaa tuttuquun barbaada. Waggaa inni gad jedhee akaafu madaa duuda isaatirratti Minilik faarsaa tuttuquun barbaadu uummanni keenya. Kanaaf uummanni keenya kabajamuu qaba. Of kabachiisuudhaaf, hoggansa isaa eeggachuudhaaf Oromiyaa isaa eeggachuudhaaf, Oromummaa isaa tikfachuudhaaf humna gahaa, tokkummaa gahaa, tarsiimoo gahaa, caaseeffama gahaa akka qabu irra deebi'ee mirkaneesseera. Kan ammoo ittiin boonan. Gaariidha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, ammas turtii keenya Jawaar Mohammad wajjin haala galgala edaa uumame irratti kan mari'ataa jirru. Jawaar, egaa haala amma mudate keessatti uummanni akkuma dubbanne iddoo adda addaatti sosocho'ee haalli kana dallansuu isaa dhageessaa yeroo jirutti, darbee darbee iddoo tokko tokkotti qaamilee nageenyaa wajjiniin haalli itti walitti bu'iinsa uumamee jira jedhama. Kanaaf maal ta'utu irra jiraata? Dargaggoota keenyatii fi qaamilee nageenyaa Oromiyaa keessattuu maal godhutu isaan irra jiraata yeroo akkanaa keessatti? Uummanni keenya akkamitti akka injifanne yaadachuu qaba. Tokkummaa keenya cimsannee, dhugaa keenya qabannee, tarsiimoodhaan masakamneeti kan as geenye. Qawween osoo caalamnu, humnaan osoo caalamnu, ololaan osoo caalamnu, warra taankiin deemu kan jilbiinfachiifne, jijjiirama kana finne sammuudhaan caalleeti. Ammas sammuu qabna, sammuun keenya hojjechuu qaba. Qabsoo nagaa, non violent resistance. Diiguu, gubuu hin beekna. Kan nu baasu garuu, sirna kan laaffisuu danda'u, injifannoodhaaf nu dhiyeessu qabsoo nagaati jennee itti amanneerra. Har'a miti, gaafa sirni wayyaanee jiru. Har'a miti gaafa sun. Kanaaf uummanni keenya qabeenya barbadeessuu hin qabu. Qaamota nagayaatiin walitti bu'uu hin qabu. Sabaaf sablammiitiin walitti bu'uu hin qabu. Diddaasaa, mormiisaa, miirasaa nagayaan, tokkummaan, walii fi saba isa keessa jiru kabaja, poolisoota Oromiyaaf qaamota nageenyaa kabaja geggeeffachuudha qaba. Qaamonni mootummaallee akeekkachiisa kennuun barbaada. Uummanni biyya ofii bilisoomse keessatti fedhiisaa, mormiisaa, tumsa isaa agarsiisu mirga isaati. Torbaan darbe yeroo muummichi ministeeraa Noobeelii, badhaasa Noobeelii mootu Oromiyaatti, osoo ormi kun taa'ee ilaalu, Oromiyaatti bahee hiriira godhateera. Gammachuu isaa ibsateera. Har'a immoo aarii qabu ibsachuuf mirga qaba. Ugguramuu hin qabu, rukutamuu hin qabu. Poolisoonni keenya isin jaalanna, humna ittisa Oromiyaati. Humna ittisa Oromiyaati. Biyya kana keessatti qaamni mootummaa ani itti boonuuf itti amanu yoo jiraate poolisii Oromiyaati. Warri dura yeroo hamaa keessatti nutti makame, qabsootti makame isaani. Har'as nama keessan hin tuqina. Ummanni keenyas poolisii hin tuqina. Qabeenya hin gubina. Ummata biraa, saba biraa tiksa, dhaabbilee amantii tiksa. Mormii keessan garuu dachii sochoosaa itti agarsiisa. Kana waan irra marru hin jiru, gaheera. Utubaan hamma dhiiban hamma dhiisan qaba. Hamma dhiiban hamma dhiisan qaba. Qabsoo isaatiin jijjiirama dhufee masaraa inni bilisoomseen keessaa yoo arrabsamu, diinni harka harka harma harka harma isa mure har'allee ittiin dhaadatamu yeroo ol faarfamutti, ummanni keenya aareera, aarii san baafachuu qaba. Gaddeera, gadda san dhagarsiifachuu qaba. Mootummaa kanarraa komii qaba, komii isaa dhageessuun mirga isaati. Mirga isaa san bifa nagaa qabuun, bifa of eeggannoo qabuun, bifa saba sablammoota walitti hin buunan, bifa qaamota nageenyaan walitti hin buunan ibsachuun mirga isaati jechuudha. Kanaaf ODPnis qaama mootummaa federaalaatis ummata keenya hin tuqina. Ummanni keenya isin hin tuqu. Ummanni keenya isin ilmaansaa ka ilmaansaa jedhee kabee diina isin irraa dhoowwu kana dhiisti, wayyaanee hamtuu saniyyuu hin tuqne, qabsoo nagaa gaggeeffate. Arras mormii isaa haa gaggeeffatu. Qaamonni mootummaa dhimma kanarratti ibsa kennuu qaban. Eenyutu ajaja kenne kaleessa? Who gave the order? Sababni halkan walakkatti waraanni natti dhufee kana godheef maali? Sababnummaan eegumsi akka ka'uuf godhameef maali? Waa'ee kana qorannoon godhamuu qaba gara mootummaatiin. Ibsi gahaan kennamuu qaba. Warri yakka kana hojjate dhagayeedha jedhee namoota dhageettii guddaa biyya kana keessatti qaban irraa, influence guddaa qaban keessaa tokko. Namoota mootummaa kanatti itti dhiyaatee tokko tokkoon isaan beekuu fi wajjin hojjetu keessaa tokko. Ana kan influence ammanaa qabu. Kan isaan wajjin yeroo hunda wal argu, ka wajjin nyaatu, irratti shirri akkanaa dalagamnaan, hogganoota keenya kan ammas isaanitti hin dhiyaanne irratti shirri hojjetamuudhaaf taa'u xiqqaa akka hin taane namni beekuu qaba. Wanni uummanni Oromoo dhooyee baheefis Kana jechuudha. We have to sit down and have conversation. Akka Oromootti, akka Oromiyaatti ushururuun ODP irraan goonu gahuudha qaba. We need to sit down and have a conversation. Marii dhimma kanarratti hin mari'annaaf gaaddisa kan jaarre. Ji'a 5 kan goone. Why should we have done? Waraana bosonaa galchuudhaaf dajane. Waraana bosonaa galchuudhaaf jaarsota qabanne guyyaa guutuu balbala muummicha ministeeraa irratti taa'aa turre bara. Waajjira muummicha ministeeraa kan nafxanyaan keessa akka feetetti nama keenya arrabsitu. San hundarra dabarreerra. Amma garuu we have to sit down. Taa'uu qabna. Ilaaf ilaameedhaan teenye, isaanis akka paartii bulchuutti, warri mormitootas, nuyis warri as keessaa gahee qabnu laafutti hin dhufne bahe. Nama 5,000 itti gabbarree dhufne. Waggaa 4 kana kumaatamaan itti gabbarree dhufne, waggaa 5. Obboleeyyan keenya hin sirra'anii hin sirra'an jenneeti malee akka amma godhaa jiranitti lixaaf kibbatti lolli akka hin dhaabanne hojjetama. Uummanni waan tokko beekuu qaba. Wanni qoratamuu qabu kan biraallee jira. Mucaan Diina Raas jedhamu, itti aanaan Marroo, kan waraana wajjin galee nagayaan jiraatu, Bushooftutti ajjeefame. Poolisiitu ajjeese. Hin qoratamne, hin beekamne. Reeffa isaa fudhachuuf torbaan hedduu ture. Kanallee beekuu qaba uummanni, baasuu qaban. Tokko tokkoon ajjeefamnee dhumuu qabnaa biyya kanatti. Biyya teenya irratti, biyyee dhiiga keenyan bilisoomsine irratti, no way, kuni ta'uu hin qabu jechuudha. We need to sit down. Muummichi ministeeraas as deebi'ee mana keessa taa'ee mari'achuu qaba. Pirezidantiin Oromiyaas, qaamonni nageenyatis seera baasaa jiran. Seera intelligence baasaa jiran. Namni intelligence hoogganu, namni intelligence keessa jiru paartii siyaasaa hundarraa walaba, at least waggaa 5 paartii keessa kan turre. Maali kanarra godhaa jiran? Muummicha ministeeraa qeeqneef wanti akkanaa kan godhamu taate, no. Institution walaba ta'e kan saba hunda, ummata hunda, paartii hunda, nama hunda bifa walqixaatiin laalu ijaaruudhaaf kan qabsoofne. Hojiin akkanaa amma booda itti fufuu hin danda'u. Aan akka Jawaar Mahaammaditti amma booda fudhachuu hin danda'u. Nu gaheera jechuun barbaada. Tarii shoorrati gaaddisa dhaabbilee siyaasaa Oromoo walitti fiduudhaaf qabdu keessatti tarii dhaabbilee siyaasaa tokko tokko mufachiiseera laata? Waan amma kana deemuuf sababa ta'uu danda'a kan jedhanii shakkan illee jiru. Sana akkamitti ilaalta? Ifatti wanti nuti himame hin jiru. Dhimma kan waggaa yeroo 5 fi ji'a 5 ol, ji'a 6 deebisaa ture. Dhaabbileen hundi gammachuudhaan kan keessatti hirmaachaa turan. Garuu wanni achitti godhamaa jiruu fi wanni amma immoo paartilee EPRDF walitti baqsuudhaaf deemamu lamaan wal faallessuun isaa ifa. Sun dubbii yoo ta'e ani hin beeku. Sun dubbii yoo ta'e. Dubbii yoo ta'e mari'achuu qabna. Wal ajjeesuu qabna. Nu ilmaan abbaa gadaati jechaa. Qubatti qabneetti kolfaa turre orma bara. Yes or no? Nu ilmaan abbaa gadaati. Caaya odaa jala teenye ilaaf ilaalameedhaan mari'anneet furraa. Ani har'as uummanni Oromoo beekuu hin qabu. Balaan tokko yoo dhufe biyya kanatti, Abiy duran du'a. He is my brother, my blood. Okay? Ani waan fedhe gala malee Oromoon Oromoo ajjeesutti namanu. Oromoon Oromoo hidhutti, miidhutti hin amanu. Kan alagaan nu miidhe, alagaan nu dhiite, alagaan nu ajjeese ni gaha. This is not acceptable. Ilmaan abbaa gadaati jecha, ilmaan gadaati, ilmaan hoodaati, ilmaan sirnaati jecha wanni akkanaa ani kana lallabu, ani by the way ani gammachuun qaba jiru biyya keessatti itti beerama duras. Arree yoon du'e hin gaabban. Amma booda seenaan kana caalu wanni hojjedhu hin jiru. Ani kanan iyyu, tokkoffaa, tarkaanfiin akkanaa wal nu nyaachisuu waan danda'uuf, nu hin dabarraan nama nu duuba jalatti hafe wal nyaachisuu waan danda'uuf. Lammaffaa, aadaa gadhee ormaa irratti kolfaa turre sun nutti dhufaa waan danda'uuf. Sadaffaa, akeeyni malaa malteedhaan Oromummaa Oromiyaa diiguudhaaf godhamu dhaabbachuu waan qabuuf, uummanni Oromoo, hayyoonni Oromoo, hoggansi Oromoo gahe jechuudha qaba. Fireena qabu qaba. Kanuma. Egaa yeroo baay'ee yeroo namoota siyaasas haa ta'u, namoota uummata biratti fudhatama qabani dhiibban itti baay'atu, keessattuu paaspoortii biyya alaa warri qabani dhiisanii ba'anii deemu. Yeroo baay'ee dhiiseen deemuu biyya kanaa kan jedhu jira. Namoonni paaspoortii qaban immoo nu dhiisanii deemuu, nutu nageenya biyya kanaatti rakkataa kan jedhu dubbatama gara mootummaatiin. Ati yoo dhiibbaan akkanaa kun sitti jabaatte maal goota? Ani bar paaspoora biyya alaa jaaladhee barbaadee miti. Itoophiyaa ma jibbinu yanuu paaspoortii san qabadheen deemaa ture. Na haaromsaa jennaan qabatanii embasii kootu jennaan hin dhiisee Ameerikaa paaspoortii biyya Ameerikaa fudhadhe. Yeroon biyya alaa turetti biyya baay'ee keessan deeme, biyya 70 80. Gaaf tokko biyyan jiru sana abjooddee hin beeku. Every day abjoon kiyya qe'ee dhalee dhummuugaa bakka itti baradhe Asallaa Adaamaa ture. Waggaa jijjiiramni kun dhufu saffisaan kan hin dhufeef fixadheetiin dhufeen. Tokkoffaa, wanni biyya alaa irraa eeggadhu baradhee duroomee maal maal jiraachuu nan danda'a. Ansan hin barbaadu. Ummata keenya kiyya keessa beekumsa hin qabuun, dandeettiin qabuun, dhageettiin qabuun ummata kana tajaajiluun qabaa jedhee fixadheetiin reefu sitti himeera. Yeroo an dhufuu deemu naa yaadanii hooggansa as jirus jaarsolillee dhufanii rabbii jedhiin dhufin naan jedhan. Murteesseen dhufe. Warri na doorsisuu barbaadus, warri naanahee akkam ba'u barbaadus, jala muree sabrii godhaan jedhaan. An Jawaar Mahammad biyya kanaa hin ba'u. Ana dhiisi, reeffi koo biyya kana keessaa hin ba'u. Waadaan qaba. Eenyu ani ji'a 9tti hin daladhe. Ijoollee sabiyyii, ijoollee xixiqqoo wareegamte, diina nu dhaabatte wareegamsaniin adda miti ani. I am proud biyya kana jiraachuu kiyyatti. Gammachuu gaariin qaba. Qilleensa biyya kiyyaa irratti, ummata kiyya jidduutti, umrii tiyya hanga hafte beekumsa qabu, dandeettiin qabu, ummata Oromootu Oromiyaa, ummata biyya kana gargaaruun barbaada. Kana immoo abbaan fedhe ija babaase amma addatti rasaasa yoo kan na qaban taate ijan libsadhu. I will be happy. Koflaan du'a. Malee biyya kana bineensatti dhiifnee biyya keenya deemna. Waggaa 50 deemneerra gammoojjii Somaalee keessa, gammoojjii Arabaa keessa, qorra biyya alaa keessa. No way. Amma booda qabsaa'aan biyya kanarraa alagaan ija babaafteef, abbaan irree ija babaaseef dheessu ummata Oromoo ganuudha. Ummata Oromoo wajjin gatamna malee ummata Oromoo hin gannu booda. Never ever bakka. Kuni firris alagaanis beekuu danda'uudha qaba. Kan mana keessaa abbaa irree ta'uu barbaadus, kan ala keessa deebi'ee uummata Oromoo gabroomsuu barbaadus sabrii godhuu qaba. From now on Oromoon hin baqatu. Amma booda Oromoon gara takkitti hin deemu. Biyya isaatirraa, Oromiyaa irraa, dachee isaatirraa, Finfinnee irraa. Dhumne barbadoofna malee. Waan fedhe gala malee biyya kanarraa. Ajaa'iba natti ta'e keessattuu paaspoortii muummicha ministeeraa kaasuun. Waan waliin haasofne yeroo dheeraa. Ani paaspoortii Ameerikaa biyyaa biyya ittiin deemuudhaaf malee biyya kiyya ittiin ganuudhaaf, saba kiyya ittiin ganuudhaaf miti kan fudhadhe. Ani lammummaan kiyya Oromiyaadha. Biyya itti awwaalu Oromiyaadha. Kan na awwaalu immoo uummata Oromooti. Gaariidha egaa, Jawaar Mohaammed, namoonni hedduu yeroo ammaa kanatti ergaa ati dabarsaa jirtu akka hordofaa jiranii, namoonni hedduus immoo kan baay'ee yaadaa turanii deebii akka argataa jiran abdiin qaba. Dhuma irratti mee namoota yeroo ammaa kana ta'anii iddoo adda addaa ta'anii ilaalanii, amma akkuma dhageenyu ala kana namoonni kaan sirbaa jiru, kaan immoo sagaleen isaanii dhagahamaa jira, iddoo adda addaattis hordofaa jiru, biyya alaatiis akkasuma, mee ergaa isa dhumaa qabaatte fa'a. Qabsoo nagayaa. Tokkummaa. Bilchina sammuu. Tarsiimoo masakamuu. Kuni baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Diina keenya dursinee yaaduu danda'uu qabna. Tokkummaan keenya madda humna keenyaati. Sammuun keenya madda tarsiimoo keenyaati. Dhugaa, kijiba kan ittiin daballe, dhugaa keenya immoo qabachuu danda'uu qabna. Mirga keessanii falmaddaa. Nagaan godhaa. Poolisii walitti hin bu'inaa. Qabeenya hin miidhinaa, kan mootummaas kan dhuunfaas. Qaama nageenyaatiin walitti hin bu'inaa. Poolisiinis walitti hin bu'inaa. Makalaakiyaanis walitti hin bu'inaa. Qaamni nageenyaas nama keenya hin tuqinaa. Abbootii irreetii fi Warra aba nama tokkotu maal naan jedhe, nama qondaala ture biyya kanatti. Rakkoon biyya kanaa jedhe. Rakkoon biyya kanaa seerris, tarsiimoonis, imaammannis yoo ba'u nama tokko mataa keessa qabaa jedhe. Namni sun waa hunda beekaa jedhe. Umrii 1000 jiraata jedhe akka mata zolaatti. Wanni akkasii hin ta'u. Uummanni keenya waliin qaba. Waliin rakkanne, waliin qabsoofne, waliin as geenye, gara fuulatti deemna. Yaanni jiru hin dhufa, hin bilchaata. Uummata keenyaaf yoo kan ta'u taate waloodhaan murteessinee deemna. Uummanni waloo, uummanni keenya qeenxeedhaan warra fi osoo hin ta'in uummata gaaddisa jalatti waliin mari'ate, gaaddisa qabatee gara fuulduraa deemudha. Hogganoota keenyaafis, this is a warning. Hogganoota keenyaafis, kan gara mormitootaa jiranis, kan gara warra mootummaa jiranis, kophaa fiiguun nama hin baasu. Ummata hoggansa isaanii malatti, ummanni kun bar hoggansa dhaaba siyaasaatiin maletti qabsaa'eet kan bilisoome. Bilisoomeet kan alaa galchee, kan wayyaana jalaa baasee, kunoo nu hogganaa jedheen. Har'a garuu warri aangoo irra jiru humna harcaasaa akka humnaatitti, akka sabaatitti waan kanaan deemu namatti ulfaata. Akka OPD, akka ODP tti osoo hin ta'in akka murna xiqqaa tokkootitti clique biyya geggeessuu danda'an. It doesn't work. I know it. I'm a political scientist. I'm a strategist. I know it. It's not gonna work. Hin hojjetu kuni. Itti meen jira. Warri hoggana keenyas, hoggana ofii aangoo irra jiran, this does not work. Hin hojjetu, dhiisa, kotta. Gaaddisa Oromoo jala, caaya Oromoo jala deebi'a. Haa mari'annu. Wanna Oromoof ta'u dhiyeessuu qabna. Amma dheengadda baay'ee naan ture. Garii tokko naftanyaatti maxxanuu barbaada. Garii tokko wayyaanitti maxxanuu barbaada. Why? Ummata guddaa kana taane, why don't we propose, why don't we develop an Oromo alternative for this country? Yaalameera. Kan naftanyaa waggaa 100 yaalameera, hin hojjenne biyya kanaaf. Kan wayyaanee waggaa 27 yaalameera, hin hojjenne. Kan Oromoo haa dhiyaatu. Kan Oromoo immoo nama tokkoon hin dhiyaatu. Murna tokkoon hin dhiyaatu. Hayyuun saba, beekaan saba, hogganni saba waliin gadi taa'eet yaada cuunfee, yaada san bilcheessee, Oromoon erga fudhatee booda saba biraatiif dhiyeesse, yaada saba biraa, hayyuu saba biraas itti fidee madaalchisee bilcheesseet biyya ittiin jaara. Akkasitti biyya kan jaaru malee tokko tokkoon fiiguudhaan dantaa nama tokkoo qofa, dantaa murna xiqqaa tokkoo qofa qabannee yoo kan deemu taate, murni sunis, namni sunis bakka tokkoon gahu, fiignaa hin kufa. Waan dhaamuu barbaadan. Look, hamma feete siif harkaa dha'u ormi, hamma feete. Politics is about your constituency. Constituency kee si duuba jiraachuu baannan, tokkummaan si duuba jiraachuu baannan, si hubachuu baannan, waan ati deemtuu saniin kiyya, waan kiyya je'ee akka ofiititti kunuunfatuu baannan fagoon deemtu. Alagaanis harka sii dhahee si wajjin fiigee kootii kee ol qabee gaafa laalee si biraa dhabe si ari'a. Because I know it, narratti ta'eera. Akkuma kolleejjii fixeen maybe warri keenya kaabaa kun akka malee achi gara extreme itti deemaniiti. Jara kana mee barsiisuu qabna, ignorance iidha malee arrogance miti rakkoon isaanii, hubachiisuu qabna, diisii dhaqe. Baay'ee na jaalatu, baay'ee na hubatu, baay'ee na dinqisiifatu. Harka na dhahanii kootii hoggaa wal qaban Oromoon na duuban jiru. Gaaf tokko an Oromoodha jennaan falmaatti seenanii narratti duulutti seenan jechuudha. Ana qofa miti. Ati gurbaan tokko Taaddasa Birruu moment jedhee waan lafa kaa'e. Taaddasa Birruu kana jala darbeera. Hayilee Fidaa kana jala darbeera. Leencoo Lataa kana jala darbeera. Saba keenya yoo cimsanne, saba biraa jibbuu miti. Saba keenya yoo cimsanne, waan saba keenya yoo ol kaafne, ka ormaa osoo hin tuqin, jaalala saba keenyaa, kabaja dhageettii saba keenyaa yoo qabaanne, gara biraati kan jaalatu nu jaalata. Kan nu jibbullee nu kabaja. Ummata keenyaaf duuba waan qabnuuf. Ani jaalatamurraa haajaa hin qabu. Kabajamurraa hin haajaa qaba. Hoogganni kabajamuu qaba. Cibcabaa miti hoogganaaf kan ta'u. Kanaaf hoogganni keenyas kan godhuu qaba. Uummanni keenya tokkummaa isaa cimsuu qaba. Chirichaaroo abbaa fedhe uffata gatoo taate, chirichaaroo Oromoo akka Oromootti cabxe, akka Oromootti kaatee as geesse, qeetti hin galiin, amantii keetti hin galiin. Warra kanaan si qoqqooduu barbaadu, warra si gurgurachuu qircaadhaan nafxanyaaf, wayyaaniidhaaf, borummoo faranjiif, arabaaf si qircate si gurgurachuu barbaadu malee nama dantaa keetiif dhaabbatu miti. Dantaa keetiif kan dhaabatu, kan tokkummaa kee irratti hojjetu, kan sirratti abdannaa fi amaanaa qabu, si amatu, si amanu qofadha jechuudha. Kanaaf uummanni keenya tokkummaa isaa cimsatu, hoogganni keenya tokkummaa isaa cimsate gara fuulduraa deemutu gaariidha. Conversation kan immoo sitti deemuu qabna jechuudha.